الشما أركول فونا كان جنة زمنها خاركول فوراني متي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لبونا باني نيني أمتا نيني وأنا ما جايبو نمني خين يوسمان براتين مقماك ساكنا خان إرقاج ما يفخي ساك أبو دبرسا وجيين فياون دي يرو أماتنا وأنا مكانا خانا نغورسن نياتا غاري نياتا مدالا ما نيادو فيان فايا فياتا تيفادو يجون أكا فياتا نيي فينوف خرا أداداتي نغورسن لا تنموني دامسا خانا داقهي اتفايدا مجرا هندبامو هاتا وغارو نمني خوالي لما nama gorsiisa barsiisuu fi nama laalaan isa barsiistu kan gorsiisa barsiisu nama hoggaa gorsan gorsa san dhagahee itti fayyadamu kaan ammoo nama hoggaa gorsan dantaa dhabee hoggaa rakkoon irra geesse dammaqee gorfamu laataati isaan lameen kana keessaa kami yoo nama gorsiisa barsiisu taate hamma dhuma viidiyoo tanaa naa waliin turii iddumaanuu viidiyoo tana like subscribe godhuun yaadaa fi gaafii qabdus komentiin dabarfadhu hunda caalaa barnoota viidiyoo tana keessa jiran fudhachuuf qaamaa fi qalbiin na hordofi dhaamsa toltuu dhihaadha beekumsa horattu mata dureen irra ilaallu waa'ee furdinaa yookiin gabbinaati gabbinni maaliif jibbama beekaa gabbinaan jee malee nama gabbataan jenne dur gabbinni akka carraan laalama ammallee naannoo hongeen jirtu takka takkatti ta'uu danda'a maa fagoo deemna nutuu gaafa ijoollee yaada darbatan gabbatan ja'uu qabaachaa turre haa ta'u garuu amma irra guddinaan addunyaa tanarratti gabbinni jibbamaa dhufe jibbamuu qofaa miti arraba ta'e carroomina irraa gama jibbansaa maaltu fide dursoo ilmi namaa maaliif gabbata wantoonni gabbina qaamaatiif sababa namatti ta'anoo maal faadha deebisaa gaafii tanaatiif qaama qalbinnaa waliin turre akkaataan rabbiin qaama keenya itti diizaayin godhes nama ajaa'iba qaamni keenya waan nyaatu barbaadee waan yeroo san argate hamma tokko akka boba'aatti fayyadamee hamma hafe ammoo hanga yeroo itti aanu nyaata argatutti ol kaayyata yeroo lammata nyaata barbaadu san yoo dhabe maal godha waan ol kaayyate kana deebi'ee fayyadama durgaa namni hoggaa nyaata hogguta akka harkate guyyaa lama sadii guyyaa kudhanfaa nyaata barbaadu turan hoggaa tana qaamni isaanii waan duraan ol kaayyate kana nyaachaa deema tanaaf qaamni isaanii yeroo itti gabbatu hin qabu amma ammoo irra guddaan namaa guyyatti yeroo sadi nyaachuu bira kutee amma isnaakii fi subaata maal jee gartee wahuma nyaata sanirraan bakka makiinaa fi yaabbiin garagaraa guutte kanatti sochiin namaatis xiqqaachaa dhufte namni bakkuma taa'utti waan barbaadu argachuun babal'achaa dhufte qaamni keenyaas gaa akkuma rabbiin itti tolche itti diizaayin godhe sanitti hoggaa nyaata argatu waan irraa hafe ol kaayaa deema yoo waan ol keessa osoo fayyadamin dabalataan gubbaan fidaa oolte maaltu ta'a heddummachaatuma deema qaamni keenyaas bifuma saniin gabbachaa deemaa jechuu ammas hoggaa gabbannu rabbiin akkuma bifa namaa adda godhee uumatti akkaataan furdinni keenya itti kuufamuu fi saffisni qaamni keenya itti furdatus wal dhaba namni gariin numaa hamma fedhe nyaachaa oolus kan gabbanneetu jira kun genetics yookiin sanyii isaarraa ta'a yookiin dhibee irraayis ta'uu danda'a yookiin dawaa adda addaa inni dhibee fudhatu irraayis ta'uu danda'a garuu irra hedduun namaa lakkuma nyaatuun furdachaa deema furdinni gariinis kan dhibee irraa namatti hammaatutu jira fakkeenyaaf namni dhibee xannacha hypothyroidism qabu furdina qaamaatiif sababatti ta'a irra guddaan ammoo gabbinni isaanii nyaatumaa fi dhugaatii wal qabata gabbinni qaama keenya keessaa kunis bakka lama qoodama inninis tokko subcutaneous fat fi visceral fat jedhama subcutaneous fatiin cooma gogaa yookiin coraa keenya jalatti walitti qabamu visceral fat ammoo kan orgaana qaama keenya keessa jiran akka mar'imaan tiruu onnee fi iddoo garagaraa irratti walitti qabamani gabbinni hamaan kan dhibee adda addaatiif nama saaxilu visceral fat kana akka waliigaleetti qaama keessaa cooma qabaachuun rakkoon qabu namni qallaaluu numa qaba gartee xiqqaatullee faatiin gaariin qaama keenyaaf faayidaa qaba qaamni keenya cooma hamma tokko qabaachuun numaa dirqamaahu garuu rakkoon gaafa hisaabarra nutti guddate wanni hundi yoo heddummaatti gaariin taatu maallaqa malee duuba coomni qaama keessaa kun hisaabarra si guddachuu akkamitti beeyta sun karaa adda addaatiin ilaalama karaan hunda caalaa sirrii tahee raajii deessaskaan kajaabamutu jira raajii san ka'uudha kun ammas qaalii waan ta'eef gartee ammas bakka hundatti waan hin argamneef bilaashitti gartee body mass index yookiin BMI fayyadamuun ulfaatina kee ilaaluu dandeessa BMI kan ammoo akkitti ilaalan ulfaatina kee miizaanteeti dheerina keetis miitiraan laaltee eegana fakkeenyaaf dheerinni kee yoonii fi meetira takka tuqaa 70 ta'e takka tuqaa 70 baay'isuu takka tuqaa 70 gootee baay'istee eegasii ulfaatina kee meetira saniif hirta formulaan isaa weight over height square gootanii ilaaltanii namni herreegni kun itti cimee karaa salphaadhaan calculate my BMI jettanii Google godhuu dandeessan yookiin ammoo application agartee BMI jedhu download gootanii dheerina keessanii fi gartee ulfaatina keessan itti neexanii hoggaa garii umrii teessanillee isin gaafata itti neexanii akkas ilaaluu dandeessan eega ilaaltanii yoo lakkoofsi inni isinii fidu 18 hanga 24 tahee normaala yookiin bareedaadha jechuudha
yoo diidamii shanii hanga diidamii sagalii ta'e ammoo overweight yookiin furdina dabalataa qabdaa jechuudha. Yoo 30 ol ta'e ammoo obese ta'a. Sun ammoo furdina garmalee jechuudha. Nama hisaabarra gabbate jechuudha. Eegas boodallee gartee morbid obese class 1 class 2 maal jaamee jira. San warra biyya alaa kana malee gartee biyya keenya keessatti wanni kanaa waan ganaa sadarkaa kana ga'ellee natti fakkaatu. Amma gabaabumatti irra hedduun nama keenya BMI 25 hanga 30 iddoo jiru kana qaban. Keessattuu nuti yeroo hedduu garaa kana nu baha borcee jechuudha. Kun ammoo dhibee insulin resistance jaamu kan gartee dhibee sukkaraatiif nama saaxilu san namatti ta'a. Karaan salphaan insulin resistance qabaachuu ittiin beektuun tokko gartee diriirtee dhaabbattee akkanattiif jala gallaaltee yoo qubbeen miila keetii arguu hin dandeenye most probably insulin resistance qabdaa jechuudha. Gabaabumatti gabbinni fayyaa namaatiif dhukkuba. Keessattuu amma akka qorannoon fayyaa addunyaa ibsutti gabbinni dhukkuba umrii nama gabaabsan keessaa tokko. Ammas dhibeelee yeroo hedduu furdinni nama fiduu takkaffaan dhukkuba onneeti. Dhukkuba onnee gaa dhukkuba addunyaarraa namni takkaffaa ittiin du'u san qomaa miti. Dhukkuba sukkaraa, dhukkuba tiruu, dhukkuba jooyintiilee fa'aa nama dhukkubsu sanirraan ammas istirookii si qabuu danda'a. Istirookiin ammoo agartee dhiiga sammuu keessatti nama faca'u hatta rabbi namatti hin godhanii kaansariifillee saaxiluu danda'a. Rabbi kana hundarraa ugaartee walaba nu haa godhu rabbi nu haa tiisu jecha. Asitti wanni beekuu qabdan garuu wanni takka dhukkubni kun hundinuu waan yeroo takkatti namatti mul'atu miti. Waan yeroo takkatti dhufuu miti. Amma feete waan feete nyaattee gartee amata 5 ama 10 osoo waa takka illee hin taane deemuu dandeessa. Gartee waan suuta gartee ati nama ol guddachaa deemu tokko guddina keessatti gartee mallattoon isaa sirratti mul'achaa dhufuudha. Furdinni immoo waan hundi keenya firraa ittisuu dandeenyu. Akkuma halluu magariisaan suuraa irratti agartan kanatti hoggaa nyaata nyaannu hunda insuliiniitu qaama keenya keessa gad dhiifama. Kana jechuun waan nyaannu san gama faatitti jijjiiree ol kaaya. Yoo yeroo hunda amma waahuma nyaanne inninis dalagaa isaan dhaabu itti fufeetuma nuuf furdisaa deema. Saniifuu yoo amma nyaachuu dhiifne insuliin qaama keessaa xiqqaata yookiin oomishuu dhaaba. Hoggaa tana hormoonii glucagon jedhamutu faatii duraan ol kaayame san caccabsee fayyadamuu eegala. Sun suutaan gabbina keenya irrisaa deemaa jechuudha. Glucagon dalagaa isaa eegaluuf ammoo insuliin hara baafachuu qaba. Gartee insuliin qaama keessaa xiqqaachuu qaba yookiin oomishamuu san dhaabuu qaba. Insuliin hoggaa akkam qaama keenya keessatti gadhiifama jennee hoggaa waan nyaannuu fi keessattuu dhugaatii sukkaraa baay'isu. Saniifuu furdina xiqqeessuuf amma nyaachuu dhiisuun nama gargaaraa jechuudha. Karaan biraa ammas gabbina xiqqeessuuf hoggaa waan nyaannu nyaata kaarboohaayidireetii hedduu of keessaa qaban xiqqeessuun barbaachisaadha. Nyaanni kaarboohaayidireetiin itti heddummaatu hoggaa qaama seenan insuliin akka haalaan yeroo ta'an daran oomishamu godhan. Saniifuu nyaata akka chipsii, dinnicha, daabboo adii, ruuzaa fi paastaa fa'aan kaarboohaayidireetii itti guddata waan ta'eef guututti illee dhiisuu baattu xiqqeessuun barbaachisaadha. Keessattuu ammas nyaata akka gartee faast fuudii, hamburgerii fi piizzaa fa'aa yookiin nyaata karaa irratti gurguran kana irra hedduun isaa kan furdina garmalee saniif sababa namatti tahu. Ammas hunda caalaa kan gabbina qaamaa yookiin borceef sababa namatti tahu tokko sukkara. Viidiyoo dabarta keessatti sirrittiin ibsee ture. Linkii isaatis viidiyoo gama jalaa kana isinii kaayatiin jira ilaaluu dandeessan. Sababa amma gabaabumatti furdinni yookiin gabbinni fayyaa teenyaaf gaarii miti gaaga'ama. Keessattuu furdinni borcee hamaadha. Yoo qabaattes rakkoon qabu suutaan firraa buusuu dandeessa. Akkaataan itti firraa buusanis akkaataan itti firraa hir'isanis karaa hedduutu jira. Hamma tokkollee isin tuqeetiin jira. Viidiyoo kana keessa waa hunda himee fixuu hin danda'u. Bal'aadha sagantaa bal'oodha. Inshaallah fuulduratti takkaan irraa hin dalaga ta'a. Yoo rabbiin laaffise. Amma foonni singootan hamma dandeessanitti nyaata madaalamaa akka kuduraa fi muduraa nyaadhaa. Guyyatti yoo xiqqaate daqiiqaa 30 gattee sochii qaamaa godhaa yookiin ispoortii dalagaa. Hatta miilumaanillee gartee ganda keessa deemuullee maan taane gartee qaama keessa sosoosii bakka jirtutti mana keessa taatu bakkuma jirtutti gartee qaama keessa sosoosii. Cuunfaan yaada haasofnee gabaabumatti gabbinni fayyaa teenyaaf gaarii akka hin taane gabbina hir'isuuf nyaata garii akka firraa xiqqeessuunuu fi nyaata madaalamaa fi filatamaa akka kuduraa fi muduraa akka bakka buufannu nyaatan tattaane gartee akka firraa dhiifnu inshaallah kana walumaa galatti bal'inaan akkaataa nyaata firraa eeganiif kana fuuldura isiniif irraa dalaga. Ammaaf gabaabumatti sagantaan irraa qopheeffadhe tana fakkaatti hamma viidiyoo biraatiin wal agarru akkuma rabbiin jedhe kuluu min xayyibaati maa razaqnaakum nyaata gaggaarii nyaata madaalamaa nyaadhaa. Wassalaamu alaikum nagayannaa tura.